goda. Tanakan seni. Fadhiya. Fadhiya baru. Maalif wallahi. Maalif Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya gaarra Oromoon akkeetti boolla miila namaa jalatti hin qotinii. Boolla miila namaa jalatti hin qotinii. Qottee gadi hin fageessinii ifiif itti limtaa. Gurbaan manguddummaa sababaa bahariif na dhufe. Kunoo fannisaniiti hidhanii kaamiraa irraa maraa balloodhaaf jarri isin mujrimaa miti. Balloon isin mujrimaa miti. Balloon nama nagayaati. Balloon maarreettan. Gurbaa san nutillee meeyoo hamtuun nu fudhattan. Gurbaa san akka balloon godhaa jiru. Gurbaa san boolla anaaf qotuudhaaf akka manguddummaa fakkaatee asin na dhufe asin hafattaalee baharii fi jara manatti diineedhaaf wanni diinee fi balloodhaaf fatihaa mana naffidee mana kiyya ulaa caccabsanii mana kana keessaa waamee kanarraa caccabsanii tana san hin jiru kasaaraa naffidanii kute akkas gooyise gurbaa maammatti keessummaa gurbaa haaree dheengadda biyyaa dhufe badooticha sanii badootichi kun dhufeetuma na sossobee asi badooyni asi dhufee na sossobee filma sana irra dalaga isaas filimni irra dalagame fannifamee jira inni osoon harka kiyyaan hin fannifamee sheekaa fannise si hafannisanii kun akkatti fannise laale afannisanii jira hafannisan si akkatti maaliif haraamaan akkatti fannifte laale an nama jaaladhu malee namanii siin jenne maaliif hin fannisan nama jaaladhu malee namanii siin jenne hin amanne dhugaa manguddummaati mana yaamtee gurbaa manguddummaan pennaa gurbaan miskiinaa maarreettee raammataan godhaa jettee ati kas godhe manguddummaan hin fixa jeetiin duraan kaa irraa qeebale duba humnaan akkamiin fuudhan garte humnaan fuudhan manni dhufanii manguddummaa san dhiisanii manaas agarsiise manaas siin garsiise maarre fidee gurbaan manguddummu mana gayaa fakkaatee na fidee akkasin na nyaachisa gurbaan gabareen san haara inni na hingadda biyyaa dhufe si godhe mana maa silaa guyyaa san qaalii kee godhe guyyaatti gurbaa kana hin fidiin manguddummaa tanan qeebalin jarri kun jara akkanaa miti minaan jette guyyaa qaalii keessan silaa godhe akkanaa miti jechuudha dhugaadha silaa alimaaniin amma bagee bagarte hoolaan jan gaafa qalan samii harkaa hoolaan guyyaa qalan samii harkaa guyyaa qalan samii harka maaliif filima addaatu narra dalagame akkasittiin hagoogame narra dalagame filila gurbaan maama laakiin gaa rabbiin irraa kafale isaas rabbiin irraa fannisanii jiran isaas gurbaan si qabsiisuudha deebi'ee si qabsiisuudha akka gartee uummata gurbaa gartee ba'aa dhufee seenaan kutaraammatan qabduu jira silaan guyyaa san boo manguddoo Oromoo hin darban nama manguddummaa nama dhufe ni kabajji Oromoon aadaa Oromoo keessatti qaaniidha eepi jee aadaa Oromoo keessa jirtu jee timbar siinuu lolee bar ni qeeballe siin jee silaan guyyaa san hariine tunun silaa guyyaa san hariite tunun dilluftu qaalii kiyya dhageesse qaalii kiyya si kanarraa maqee zaalima innummaan sanuu gurgummaan haara inni kunuu zaalima qabame gaafannisan irraa kafalananii si kanarraa maqee wuliidhaan ammaa ganasi qabsiisuudha gurbaan inni moo dhufee si qabsiisuudha anakkanan qabsiise gurbaan fiifu shayxaana sheekumaa hun qabaatiin gurbaan bar filima tabaan irratti hin filima dalage ajaa'ibaat dalagee filima dhumii hin qabne dalagee amma immoo anuma kana keessa bakun sanuu gurbummaan sanuu waa'ee qabaadhiiro hidha si deebisaa gurbaan hidha si deebisaa ani namanii siin jeemi miskiina fakkaatee yaawwataa egaa yaa gurbaa kanaati maaliif amantaa nama jaalatu malee namanii hin amma irra deebitee manguddummaa finnaati boroon dhufaa jettee boromtiin ni sin dhufu san dhufee gurbaa dhufee asii fuudhee boromtii san waraanatti fidee amma immoo gurbaan deebi'ee si qabsiisa mee guyyaa isaan dhufan silaa rabbii mana kana nu jiraachise qiyaamaan nu taate moo nutti baarii si jalaa hin jiru har'aa amma qaayii silaan guyyaa isaan mana kana cabsanii fuudhan san mana kana hin teenye akka guyyaachi duraatii fi torbaan achi duraa san bira gurbaa bira teenyu san hin teenye wal finne jara sanii hojii wal ganne wal ajjeefne jechuudha hawaan kana dalage ma gurbaan san fannifamu qaba waa qabaannaan sheetichi kun gurbaa sanaa nuu qabummaas maammas san akka nuu qabu nu godhe qabnee asitti hinee fannifna waa dandeenyaan asittiin isa laala taraa takkitti sana gurbaa san qabee sinna horaa fiti donte humaa sheeticha mataa kiyya gubbaa ni qabama sanii ala ni qabama humaa takkan beektan sheetichi ni dhagee sheeticha walitti deemina akkuma mana isaa san sigalaa hin baree garteemi beedruuma isaa san waliin inneeti achitti itti deebinee dubbiin akkana jetteeti afaan kee kana itti himta afaan kee kana shuuroo ittiin godhattu
itti Sajeeticha kana siin irraan bareena taasisa ooltu tun sheetichi siin na barsiise guyyaa nageessitee wal bira teenyee achi kunis saayiba kiyya maarreetteni maallaqa gurbaan nakkanne siitu itti kan namaan amanu jettee nakana isaa bakka naan ani tan amma bakka kanatti dalagaa jirta duraan hundaa ol darbaan daawwattoonni isa harku bakka tana awoo gurbaan bakka kanatti siitu mujrima guddaan fattaalummaa teetiin bakka hunda seentee achiifichi hunda luluuf jettee kontaat kana haata kontaat kana asii walitti hidhe baariis akka qabnu akka shirriirummaa kanatti yaan hunda siika goose maaliif dubbii wanna goose amma gabaabdumatti as deebiteef nurratti dubbeessin oofisi karaa tokko sodaatteen niin baasetti duraan gurbaa sanaa nuu qabu sodaattu ta'u kee sodaatteen niin baasa sodaatteen raammata godhee raammanni kanatti bar dhufanii si jalaa fuudhan si qabsiisu amma raammanni sodaattee maarree haareen na qabsiisa akka meegaa annan qabsiisu anaami ka qabsiisu ani isuma san sheetichi kan amma sheeticha kee kanaati gurbaa kana qabsiisee akka baara qabnetti aanuu qabu waliin keenya akka baara qabnetti aanuu qabu dadhabnaan ammoo siifi sheetichi nu calbe dhaqa akkanaan isin hin jaa dandeenyaan gurbaa fattaala dubbii tana dalage kana haanuu qaanaa qabsiisu gurbaa siit daleessiise gurbaan hin daleessiise siit daleessiise gurbaa yoo ati hin daleessiisin ati harka keessa qabaatte gurbaan harka jiraatti lafa jiraatiin maallaqa fidde gurbaan ilmaan qabaate madarajaa garaan ilmaan raagata godhiif jeetiin asiin garaa na laaffisee si kutee filima achiin baasee guyyaa kan mana cabse si garagale tima garaa kana keessa tima baattee deemta tima silaa aboo anaa miti dubbii narratti asin dhiibin sheetichaaf isin faayidaa hin qabne siifi isaatu faayidaa hin qabne silaa faayidaa qabaattani nuuraa hin ilaali isinirraa hin hidhaje bakka gurbaa isanitti geessitanillee silaa mooraa akkasin nurraa hidhuu danda'a maaliif inni hanqaidu manni dhamaanumaan beekne kun dhufee asii mana cabsee fuudhan maaliif nurraa hin hidhin maal beeka kun waa takkan beeku siifi inni nu faayidaa takkan qabdan nuti faayidaan haya boruun isin laala gurbaa maamma fattaalummaa dalage tana haanu qabee nu ibsisu haa fidaamma faayidaa ta'e sana achittiin isin laala faayidaa jiraachuu yoo gurbaa kana qabee hidhuu baate achirratti wallaallaa waan osoo illeen bulla qabna isaa 24 jettee sheetichi qaabsitu goona bishaan laqiira biraan maal laaffata duba sheetimma maal laaffata bishaan laqiira maaliif laaffata maaliif jara kana qabsi irraa maqe Sana kana isinirraa hin zuuriyaa hidhan jenne akka isaan dhufuu hin dandeenyeen godhaa bakka inni jiru hin jenne nama mana naqisi hin jenne nam tokko mana naqini guyyaan ganaaf keessatti hin himne haya gurbaa kana akka inni mana bakka inni itti hidhame tan namni tokko dhufuu hin dandeenye akkasitti hin hidhaan jenne gurbaan kun sheetichi baantoon kun ati nama maamana akkas jenne irraa gadi hin buufne nama maamana awaan uraalis si balleeyse bakka kanatti badii si qaba akka baarni jalaa baase an duraan manguddummaa gurbaa kanaatis qeebaleetti maan manguddummaadhaan dubbiin tun baddee hattu dubbiin tun booda bakka biraan nama itti dubbiin akkanaa tun gaarii miti namni ilmaan qabu kana akkana manguddummaan baafnaa ni baafnaa jeetiin sheetichumaa gaafadheeti wanni dubbii isaa qabeleef sheetichaanis aboogaa sheeticha na yaa gallakkisi jaan jeetiin ilmaan qabaati kana jaan guutuwaan namni gala balleessan sitti hin beeka si anaa balleesse dubbii tana anaa balleesse guututti namni awoo gurbaa si walitti gara nu galchin si waalaa nuti naafi si walitti gara nu galchin namni nu jajaa as deebinee wal fixanii jaan emmaa wal dhiisuun ta'e ankaniin badiin ta'etuun akkana garaana nyaattuun obsee taa'u jira anaa obsemoosii gurbaan dalage si ka dubbitan akkamitti laale si dalage dubbitan hawaalaa kosi akka udaan daaraan bubbeen fuutee galaa godhe amma kai takka farrasi ani haala tokko yaaneeti haala tokkoon ilkee takka waajiniinne namni dhagee nama walii galeetu alaa galaaneetu akkas waan tana hunda namni harka anamo akka udaan harka bakka hunda laakaa manguddumma jee nama fidee gamaa nama walii yaamee ni nayyamaaf jee na duuba yaamtee guyyaa dhiyoo tanis manatti hin dhufe gurbaa san bira deebisee akka udaan harkanetti bakka hunda laayitee gamaa deemtee ni rifaddaa fi maal rifaatuu hin beekuun sin jee baal kun hanga qaalii isheetti keenya awoo si tukko gaararra gara gaggalaan amma si tukko gaararra gara gaggala eenyu malee anaa miti dubbii tan hunda siin nu fannisiisee eenyu baase mana kana dalagaa teenya san hunda udaaniin nu harkaa laaqese namni baase anarra deebiftan malee namni baasee fi gurba awoo si fi namticha keessa amma namtichi san na dhaga'uu isaa na dhaga'uu mee nama namate
meeshaan namaana dhagahu. Namticha tuqanii namticha Nintu kan namticha. akkasuma ni beekta fifuyi. Awaanu raadii namticha faayidaan qabu namticha akkam. Meeshaa dhagee amma eenyu baase yoo saatin ta'e. Ani anamma ammaas qabbanaa'e. Anammaas hamtuuta kan qabbaa'u anammaas nana deeftame. Gurbaa sanii gurbummaa akkasin na shawwate sanuu kana shawwate san gurbaa gabaree akkasin na shawwate dhufee na shawwate san qabee fannise balloon fanniseeti asumaachi balloon fannise ballummaa an balloon anamma balloodhaa wajjin jiraa'u. Balloon na qabbaneessee anaa baase an hin baafne. Aboo gurbaan silaa dhagee faayidaan jiraatte awaa humaa dubbii akka malee nu harkaa bee gurbaaniiti. Amma gurbaan kun bee miti. Mee malli malaan siima. Finneetuma balloon boolleenyu mucaan maammas sun dhufee gabartichi haara inni sun dhufee kan dura dalageessan. Finneetuma hiinee isa. Ni bitaan boolla darbee bakka gartee gurbaan itti hidhamisa. Bakka sanii gubbaa san gartee boolla namticha haasisan. Achi finneetuma hidhaa. Isa faa namni durbatu jira. Bahara alama guutuu pee jechuu jiraa fi sana namni durbatu jira. Fanni fi akka inni fattaalummaa tana dhaabu goona isa. Kaan maamaggaa. Maammat balloonu nu qabbaneesse boo balloonu nama kiyyaan balloo wuli. Nama kiyyaa. Balloonu nama kiyyaa. Balloonu mucaalaa hidhee akkuma kana fannise nagaya. Akkuma kana godhe balloon akka godhe nagaya. Balloon wajjin namni kun naaf hin beeku. Balloon akkanatti hidhee osoo fatiyaan akkana imimmaan jettee kana. Ay liikamu. Akkanatti. Balloon ay liikamu balloon batingaa balloon akkas nu godhe. Haraa hundarratti akkas nu godhe. Awoo balloon boo gurbaanaa hidhee hangasumarraa hin ajaadha. Ittiin deebisan maasisa. Balloon deebee siidee balloon. Hidullee taraa tana na qabbaneessee mi taraa tana mucaa sana irraa naa kafalee bara filima inni nurra dalage kana barraa naa dalage cafa hidhee balloon. Awooti namni si hojii deemu ta'e bamba'uuti. Na laalsiniiti amma gurbuusa akkatti qabdee naaf hiddu waa'ee balloon irraa dhiisi. Gurbaamoo. Naa himi maamasa. Akka godhuun sii magaa. Hayyee. Gurbaa fideetumaan siimee bara akkumaan amma siin jee kana laqaa inneetuma finnee mana horruma gurbaa kaan ittiin sanii achiisan. Mana hallayyaa sanitti hidhaa cibgoone achitti irra siisisaa. Kalas nageet. Akkasii naaf nalan. Maamala qabdee naa hidha binnaan. Sani gurbaa sani hattuun faradduun. Sirraa kaase. Kadubbii ta'ee sana fashalee eenyu isaami.